Alaikum salaam. Nagaya Samiraa. Haamisha agasti ergadhu. Arafo dhaggeeffadhu. Halkeet joogtaa? Noo kaalay de anigana ii kaalay. Adaaman Finfinne. joogay. Finfinne waa joogtaani. Ee kaalay ani gurigeyga kaalay. Wallaahi. Lubbuu kana kana foon walirraa hin qabnu deebisi. Kaalay. Xiqqaadha kalee kan walirraa qabnu. Kunoo si deebisi. Lubbuyyee bar kanaa miti kan biraati kun. Kun bar guddaadha sun xiqqaadha. Nama 1000 qofa qabaatu. 1000. Tiitook immoo. Ee kan duraan ittiin walirraa qabnu sun xiqqaadha. Kun guddaadha. Maashaallah Allah hedduu takka sii gammade wanni irra. Ammallee tana tana caalaa rabbiin daran si haa gammu walumatti si haa dhaabu. Amiin ji tanaan ooftaa ofirraa Amiin. dhiisi. Amiin. Ati maa guruppii keessaa utaaltaa yeroo guruppii keessattis nama biraatiin ragama hin qabu gad darbanii keessumaa baata. Maal jechuun? Yoo. Guruppii guruppii keessaa keessaa baataati. Imoo Yoo misla. kalee kaleedha gad seentee imoo naafi naafi nama lama mokkana. Hoggaan si gad darbine keessaa utaalte. Akkas taate irraa dhiisne bakka. Tan oofta. Yoom. Har'a kalee Sa imoo kana bar yoom bakka takka qabee biloo ofirraa godhe malee. Amma akkasi xiyyataa dhuunfati ammas raqama kan kee Itoophiyaa naa kan amma kophatti naatti sitti neeqa achirraa amma waliin dhimnu kaka warra Somaalee sanii miti. Takkitti yana yaanne. Goota. Takkittiidhaan nana yaanne jeemme takkittiidhaan. Arafo na dhaggeeffadhu. Dhugaa Adaamaa kootu. Lubbuyyee. Adaamaa Finfinnee kana wayyaa dhiisi boo Finfinnee bareeda. Nool kaanaa kuu soo diraya kaalay laba cishaad nala joogay. Maka ilaahi. Wallaahi. Namni kun koongiraasin jechuu jiran. Galatooma galatooma. Ishi bifti yennaa soitu. Anarra gammachuu tan ta'e bar onneen tun akkanatti dhusuk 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 nayyatti gammachuu tan ta'e takka na duraa mul'ata waan haasa'u wallaaleeyyuu gammachuu tan ta'e tan hedduu walitti si haadhaa wallaa hedduun si gammade. Tan ooftammu. Amiin. Si ati tana ooftaa kana maa hin dhiisne? Ajaa'iba bar. Tana oofte. Yeroo ishee Tana godha. oofte sitti sitti barattee jirti bar. Fadii irra ishee godha uummata piliis nama 288 nama. Fatiin fatiin amma bakka bakka kanaa tana seenu bakka namni hedduu kana seenu fatii amala isaati hin barreefi bariif. Kan oofu. Tana hin oofu bariif amala isaa. Inni bakka kanaa tana bakka hedduu hedduu tana inni wanni jalaa kophatti nama waliin galchuun garree mana isattu haasa'e si qofaa wajji. Kaanii waliin galchu bariif. Tan ooftatillee. Maal tana ooftare? Maalin tana oofe waanuma dhugaatii siin jee amala isaati. Bakka tana hin seenu. Najaat. Ni sodaata ni sodaata ija tana laafa. Haasa'e habiibti. Rakkoon qabu isiniin dhaggeeffachuu jiraa fi. Haasaa haasaa haasaa. Akkamii jirtaree jiruu maal jetti? Jiruu kuu akkanaa nagarra hin jettu yaa habiibti. Wallaahi. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Naguma. Nagaa jirtu. Waaw waaw lubbiye nagaa baga gammadde habibti qaali. Baga gammanne lumaanuu. Maa himoo gadi qabdee gubdee sila maaliif hin hojjanne ree? Ni hojjeta. Wallaahi. Ni hojjeta wallaahi. Tarii tilifoona biroo fayyadamtu na fakkaate irratti yaalee kalee galgalallee irratti yaalee hattaan guyyaa kanallee irratti yaalee wallaahi irra hin jiru kaa baga gammadde. Baga gammanne lumaanuu. Amiin amiin Arafaati habibti bareeddu isin hundaa salaama gaafanne bar nama keessa jiru hundumaanuu salaama jedhan. Maatte biftu jiru. Lubbuyyee cufadhu kaameeraa nyaata nyaachaa jirta. Ija namaati gaarii miti. Fuula kaameeraa duratti hin nyaatin. Gaarii miti. Okay, biifti. Aywa Arafaati. Tan ooftamma. Oh, Lubbuyyee bara waanuma haqiqiti siin jawaan siin jiru tana fudhadhu itti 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 Jaarsallee achumatti siisaa hin Fudhadhu dhiisi. sirriitti sitti tolte. na toltee? Sitti haa tolte sitti sitti ati himi kana haa tolte jedhi achumatti nama sitti soyna maal gootaa kana biyya hambaa deemtee arabdoonni kushiinaa keessa mataa gadi si tumtii miti. Achumatti nama sitti soyina. Wallaahi akkas wayyaa. Kan itti lafaa jiru kana wayii maaliif itti soyitan kan itti lafa kuyyoo? Hindee. Bakka natti soqee nama wayii. Ee kamati Lakki itti itti soquun Inshallah itti maa soquun hin kamati taatu. jaalatti dhagaa sitti goona inshallah rabbi biraa taate. Laa amma kanuma kanuma Biiftuu fidaa dhaqaa galtiin kan biyya malee firasiitiin isaa. Biyya firaqeetti isa biiftu. Maal jedhu? Laal amma laa dhaggeeffadhu Arafaati lubbu. Ani gammachuu tanteetiin fedha. Namni akka isatti Gammachuu abadan hin jiru. Fataa jettee fakkaattee ati jiraatte laal gammachuu tante laa yoo ati gammaddu akkamitti Hin jiru. gammaddu inshallah nullee si Ani waliin. isiin isaanin nama hundarra isaanin jaaladha. Aboo usaa kaasa Sira salaamtaan hiyyaa. gaafadha. Arafooti yoo tola. Waalaikum salaam. Waalaikum Waalaikum salaam. salaam daraartuyyee. Na beektee Arafoo. Daraartuyyee si beekee. Akka miree jirta Habiibti. Yaa jamaa jirtani. Jirta. Wallahi alhamdulillah. Akka miree Arafoo biitii sii taate moo kamii wal qabattanii? Wal qabanna darootiyyee nageen naa qabdaa lubbuu. Nagee wallahi Habiibti tiyya yaada kee mala. Iimoon Fidee natti hin bahin ati tokko batiin gina irra kaayaa. Iimoon teenaa dalagu diddee. Tan ooftan imaan akkamitti hin daleen daraartu. Wallahi hin beeku iimoon teenaa bu'uu diddee. Akkamitti? Akka biraa nagee qabdaati nama jirtu. Nagee alhamdulillah. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Naziifaayyee waalaikum salaam. Mucayyoo. Arafoo. Mabruuk Hello. mabruuk yaa congra yaa. Thank you jedhi. Arafi Araf Galatoomi galatoomi. Arafiyyee. Oo lubbuu. Nama Arafoo jiru kana ol naqimee nama waan waan inni fedhu gaafadhu. Ishi gasti ergaddu arafoota fixa jettu tun. Ergatee jira. Niin beekaa bar gaafa ol naqimee waan inni jiru laala. Dhiira. Maali ittiin anuyyuu naa kanaan shawwati sani maa dhiiraa eeggattaa dhiira gaa'e. Maal anuu Ooyati isa usee jeetu usee. si jee. Ahaa muraad Habiibti. muraadii sirraa Lubbuyyee. muraadii beekee. Lubbuyyee. Muraadii. Oo Madaamiin naa Obboleessa dawwalti rabbiitti gammachuu habiibti. Baga isiitti deema maal gammaddee godhanne? baga gammaddee Baga madaamiin naa gammaddee dawwalti. achuma deema. Sanii miti maqaa kiyya irra kaayatee maqaa kiyya irra kaayatee dhiisi suuraa kiyya irra kaayatee rakkoo qabu ani feemasa. Saniif irra kaayatan daraartu ta'e dubbii namaa jala deemeen ani silaan dubbii namaa jala deeme daangaa kanan jiru sibilee. Dhiis dhiis. Biiftuu biiftuu akkam jirta? Nagaa jira. Baga nagaan dhufte achi reefuun tana immoo hoggas itti gad darbitu maa keessaa baatan jechaanii jira bara. Lubbuyyeen shabaqaarra hin jirtu bari isheen sammuun kana Shabaqaarra hin jiru bari guyyaa lama. Shabaqaarra hin jirtu malee immoo isheen Namni dalaga dhibbi shabaqaarra sadii hin fi jirtu. soddomman kun taaptaap koppilii godhaaf qaamaadha shabaqa. Ati foolu fooluun turte maa ofirraa deebiti? Wannoo wanti taatee jirti. Piraayiveetii taate natti fakkaata. Lubbuyyee. Oo. Ee balaan buute ee bareedde mucayyoon haddakkii mucachuu nan mara. Ayyo gatiin fi wajiin tibaa sana dura deddeemuu nan mara. Ee balaan buute. Wallaahi itti baasa. Maashaa Itti gammaduu nama. Wallaahi Itti gammachiisu. Aamin aamin inshallah. Rabbiin akka namaa siin ilaaliini akka isaatti si haa ilaalu. Abdii qaba akka caalaa Amiin. jechuudha sanarraa. Du'aa godhaafi du'aa godhaafi. Inshallah ganaa bakka guddaa geettaa ganaadha. Kun xiqqoodha jechuudha inshallah. Borummoo kana caala gammaddee bakka guddaa geetta inshallah. Rabbiin nama bakka guddaa gahu si haa taasisu. Amshiri ammallee si faana jirraa. Hin geenye ammallee inshallah. Ammallee hin geenye ganaadha. Ganaadha ganaa jechuun ganaadha wanti hundinuu ishee. Inshallah ammallee rabbiin si faana haa jiraatu. Inshallah nuti immoo sababa siif taana. Nuti sababa qofa geessuudha. Yaada muraada keessan obboleeyyan kiyya kajalaa fi gubbaa hunda keessanuu isiniif haa guutu. Ani asumaan dhaamsa isiniif dabarsuu barbaadu. Nama tokko osoo itti dhiyaatin osoo keessa isaan barin nama jibbuu fi Nama qeequu hin baay'isinaa. Yoo nama tokko yaani dhugumatti ka jaalattaniif Oromummaaf ta'e Islaamummaaf ta'e bira siqaatii maal taate maaltu kanas godhe jedha gaafadha wallaahi. Hin milkooftan. Amma hundi keessanuu ajjala teessanii isii arrabsitanii isii akkas gootan, warra si arrabsu hundumaa caaltee jirta Arfaatti, inshaallah. Ammallee caaluu deemta. Warra asii afaan sibbanuu, inshaallah, ammas hin caalta. Rabbiin isaan haa qajeelchuu, yoo wallaalaaf ta'e ta'an rabbi isaan haa qajeelchuu. Waan yoon isaan beeka akkas ta'an dammoo maal jedhee nama abaaruun hin taatu. Namni nama abaara abaaramaadha. Kanaaf wallaahi rabbi si haa milkeessu inshaallah balee kiyya, si waliin jirraarrallee boorullee taanaan of duuban deemnu, ammallee si walumaan jirraa, abshirii, wanta tokko hin shakkine inshaallah. Kanaaf namni yeroo rakkoo si faana hin dhaabbanne yeroo ati